irraa bareede irraa kottu boon ilaalna masaanuti. Booni as baasi miina laala. Booni yeekootu as baasi reefuudha siin ilaalla. Anaa budaan na nyaatte isillee budaa na nyaattuuf. Booni as bahimi. Wallahi booniin obsa qabdi. Musammi lamma silaanii wallahi yoon ifirraan bu'ee dhugaa dubbachuuf waan amma ana taate akkanatti na bira teessee na biratti hin jana jantu wala barkaa baasee achiin gubbaan waan si godha malee. Wallahi oduma nan yoo nan si bira hin jiraanne illee rakkoon hin jiru. Oduma nan si bira taa'u na biratti kun hin taa'amu. Wallahi wanti kana hin jiru. Ay akkanaas jedhe. Kunoo. Ay siqinatti akkana. Boonni achi si dhoytu. Ay siqi maaltu si galchee miti boonni sin dhoytu jedhu. Kunoo. Maal goota waan boonni ati? Anar asiif jecha dhayamuu fedhaa iyyuu hin dhoomu. Ishi booni achi hin dhayate hayyee. Kunoo as jee. Ay siqi akkanatti ay siqi. Kunoo. Akkas hin jedhin kaa akkanatti ay siqi ilaala akkanatti. Kunoo. Okay. Maasikaa afaanii qabdaami. Maasikaa san naa kenne tanaa dabarsita sheerii. Bineensota sonaadhu biltoonni si erga. Maa kolfitaree? Bineensota sonaadhu ishii si erga. Maal fudhadhu jette? Bineensota sonaadhu. Sheer godhi bannaati sheer godhi kaati akkanaas sheer godhi gamana irratti. Silkii keetti qoy ayyi. Qoy wal qixxeessinaa. Eeyyuu amma wal qixxeessina. Amma gamana sheer gootaati. Gamana irratti sheer goota. Gamam? Iskiriinshoot godhataa jirtu. Asmisha wallaahi lazim waan akkanaa dhiisi rabbi akka kadhe. Kun alaala akkana faayannaa iskiriinshoot godhatan. No, akkas hin fedhan. Fedhan sheer maasikaasan fedhan kan maati nyaataa jirtu kan. Kaan siifi dachi dhaqee. No, kana fedhan kaate afaanii qabdu fedha. Hin fedhu. La, hin fedhu wallaahi. San fedha san. Tana nyaadhere. Hoo lubbuu baneeti kannaa. Musammilee koo bareedaa koo. Miskiinticha koo. Ashtii koo. Miskiinticha koodha. Absi banaa jira. La wallahi warabbal aaree jiraan hin dubbadhu. Hoo. No. Anja kan isa kana. Atummaa nyaadhu. Maa achi fudhu waan gowwaadha achi ka fudhu. Waan as keessan nyaatta? Afaan kiyya keessaa moo? Akkamitti nyaata gaana fa'a? Nyaata iyyuu osoo ta'e achi keessaa nyaachuu fedhan. Mush maasikaa miti. Bishaan achi keessaa dhuguu. Nyaata achi keessaa nyaachuu. Nyaataa miti. Wallahi waan namni nyaadhu. Okay. Waan an sii kenne amma nyaattu ati. Waan an afaan sii Kan na nyaattu siree nyaata yoo taatu. Kottu boy kaawushaa yoo waan an nyaadhu. Boy ko boy. Furri. Kan nan jaalattu in kijibta jechuudha yoo akkas ta'e. Sijammar afaan kee keessaa naa kennisiisee siin jedhu hin ta'u jetteemi hin ta'u siin kennu jettee bara
akka ati nan jaalanne an akkasitti arga jechuudha. Amma garuu jinni sittaa jechuudha an akka duraa sanitti. Tokkos qalbii godhu jirtaan fedhu jedhee tiree afaan kayya. Afaan kiyya keessaan fudhattaa mi'am? Akkasitti walii gal. Ayya viidiyoo ban. Ani qayaa afaan kiyya fedhu jedhee itti malee waan biraatii miti ree. Ayya. Amanti arga. Boni zaiti qopheeffadhu jedha. Beekun. Zaiti kamaalin gootu qopheeffatti Oromoo. Kamaal gootu. Barbaree namaa barbaree kawanni itti nyaata yeroo watiifaa godhatan itti buufatan kan. A'uudhu billaahi mani. Wallaahi lazim waan akkasii hin dalagu. Mataa keetti naquudhaa sitti na itti. Allahu akbar. Asmisha. Mootirra jirta. Mootirraa ka'i. Ati dawwalee booda gattee bi'ee. Sorry. Mee akkas achi deemi achi as kootu. Achi deemi achi as kootu. Haramin deeman viidiyoo gidduu taphadhu taphata fiigaa taman taphadha. Achi gamas achi deema akkas. Lafti mul'atu xaawulaa bakka tana jira. Wallaahi. Wala antolleedha bargiseen viidiyoo taphadhu nan garree fi fiigaa tuma taphadha. Umriin kee 14 baratti xiqqishuudha ganaas guddifachuu na barbaachisa anaayyuu. Xiqqishuudhaan. Wanni firaan. Yaa. Ara maasikaa suuta nyaadhu malee. Jaartiin Muzammil maasikaa kan yaa? Yoo fe'ee fudhachuu. Kam naa kennita? Ka afaan keessatti moo ka harkarraati? Hoya lachuutu harkaa qaba. Ati yoo kam naa kennite irra si salphata. Ani garuu kan mi'aa qabu kana nyaadhu siin jedha. Kamtu mi'aa qaba? Mbeitu laalati ka mi'aa qabu mbeitu. Boni where are you? Jaarsa madaamii sun yaaddu fi madaamiin kee jaarsa bira kuttee nagaatti abbo. Bye. Mana seenan. Wallaahi. Jaarsa bira dhayite. Wallahi mana seenan jaarsi si dhufnaan kan duraan rafte haadhe. Dhokadhu laal maal godhaa jiran. Bar laalu addi wallahi fayyaan qabdu. Mulaa cufattee jirti duraan mingalata tokko rafaa jirti mana kotte. Wallahi.
ati gaafa ana alaa galu akkas goota fiideen dhuftee ulaa cufatta. Ya? لا يدوكما من السلطان أما مغرب الرتيوف Okay. Okay. Anaafat illee gaafa an alaa galu akkasin fiideen dhufte laal. Fiigaa dhufte hulaa afutti natti maramte akkasin fuudhee ايش يلبوا؟ dullatti ati koo fakkaatti malee hinaaftu bututtu dullattiin siita hinaafa macuree coggaarraa fite jechuun maal beeta umrii isii ushaa boni zayti bada ajaa'ibtuudhaan boonii ufuma seesammoo silati bareeddudha wallaahi lazim asmishaa maal dirraa hafe asmishaan sijammar qalbii qabdi sii gale qalxaafa ammallee qalxaafaadha sii gale wallahi mucaan kun dhiiraa ka jaartii bira taa'ee ganaa januu maa jaartii booni ana fuudhe malee isiin na fuute rabbii wallahi Allah istahi amma hidii keessanii fi kiyya kana yoo wal bira qaban kiyya kanatu irra gatii qaba badaa jaaya booni warqiidha wallahi lazim warqii birattu daayimandiidha maayikuurii beeyna asmisha asmisha saaliyaa wallagga galchi jalguma wannin ke naman galchu Bize harkisu deemu sun harkisu akaunti baga buste